Yaa afaan Oromoo, wannin sidhaammadhu, yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu. الحديث السادس والثلاثون، حديث صدمي جهيسو كان 40 نووي. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا، نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه، ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة، وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله فيمن عنده، ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. رواه مسلم بهذا اللفظ. حديث kana Muslimtu akkanatti odeesse. Ma'naan hadiisa kanaa akkana: عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. حديث kana أبو هريرة نبي محمد irraa nuu odeesse, nageenyi isarratti haa jiraatu. قال، نبي محمد akki je'e: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا، namni mu'minarraa cinqii addunyaa takkittii deemsise, hori'iin takkaa beekomsaan takkaa gargaarsan، نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، Rabbiin cinqii guyyaa qiyaama'aati irraa deemsise takkaa isa fura. ومن يسر على معسر، namni nama deynii takkaa mugoota isarraa fuudhee waan isaaf galchu dhabeef dubbii laaffise, qaaxaroo achi dheeressee fi hanga horii argatee isaa kafaluu dandayutti, takkaa deyniidharraa yookaa mugootarraa waa dhiise fi takkaa matumaanuu dhiise fi irraa isa qulqulleeysee akkatti rakkoo keessaa isa baase، يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، Rabbiin addunyaa fi aakhiraadhatti waan isatti jabaate hunda isarratti laaffisa takka isa fura. ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، namni addunyaa tanarratti kafana muslimatti qabe yoo daare uwwisee takkaa qaanii isaa dhoysee waan hamtuu inni dalage namatti odeysuu dhabu'uun, isa basaasuu dhabu'uun, akkuma Rabbiin ولا تجسسوا je'e, ma'anaan isaa walin basaasinaa, kafana walirraan fuudhinaa, lukkee walitti hin tayinaa jechu'u. Duuba nama akkatti nama sattare takkaayuu kafana namatti qabe, nama uwwise, Rabbiin addunyaa aakhiraatti isa sattara, qaanii isaa waan hamtuu inni dalage hunda namarraa dhoysa. والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه، Rabbiin gabricha isaa gargaaruu hin dhiisu waan gabrichi isaa dalagaa obboleessa isaatiin gargaaru keessa jiruun. ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما، namni beekumsa haqaa tokko barbaadu'uuf. Karaa tokko seene سهل الله له به طريقا إلى الجنة ربين سببا سنين كرا جنتا إساف لافتة. وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يو جماعا tokko masjida rabbii keessatti walitti qabame yatluuna kitaaba Allahi kanneen qur'aana qara'an qur'aana rabbii qara'an wayatadaarasuunahu baynahum kanneen macnaa qur'aanaa wal barsiisan illaa nazalat calayhim asakiinatu kan sakiinan isaanitti buutu malee hin tayan. Sakiinaa jechuun rahmata takkaa ulfina takkaa gammachuudha. وغشيتهم الرحمة أما اللي كنين رحمن ربي بكا كانت إسان هقوق ملي هنتين. وحفتهم الملائكة أما اللي كنين ملائكة إسان مرسكي أبت ملي هنتين. وذكرهم الله في من عنده ربي جرى قرآنك أرأوف walitti qabame san warra isa bira jiru keessatti isaan dubbata warra akka ambiya'aa malaayika'aa keessatti rabbiin isaan dubbata isaan guddisuu jecha. ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه namni dalagaan isaa booda isa aansite takkaa xiqqeessite nasabni isaa takkaa gosti isaa dura isa hin aansitu takkaa isa hin guddiftu. Hadiisni kun hadiisa jabaa gosa ilmi'ii hunda walitti qabatu kan gosa adabaa hunda walitti qabatu kan akka haajaa nama baasu'uu nama sattaru'uu ilmii baratu'uu ammallee barsiisu'uu qaraatii qur'aanatiif masjida keessa taa'uudha walitti qabamanii ilmiin yoo isii je'anii takkaa isii baratuudha je'anii deeman jannatatti nama geessitu. Ilmii rabbiin baratuu isii nurratti wajabsiise takkaa karaa nuu godhe. Sharxiin yoo ilmii san baratan jannata seenaniin heddu'uu sanirraa waan baretti dalagu waan barate barsiisu waan barate hin dhaabbatuu dhabu waan barate namatti doynu miti facaasu takkaayuu barsiisu waan hin beeyne irraa yoo gaafatame hin beeku jechuu irraa if guddisuu dhabu. Inqii karaa waa baratuu keessatti isa mudattu hunda ba'atu akka warri nu duraa dalaguu ture dalagu. Hoggaa waa barsiisu nama barmootatti akkaan haajamuun jalqabu akkuma hoggaa sadaqaa kennan nama akkaan itti haajamu dursan. Namni nama waan beeyne tokko waa barsiise akka waan nama san jiraachiseef. Rawaahu Muslim. Hadiisa kana Muslimtu odeesse. Rasaad. Yaa afaan Oromoo wannin sidhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu.